Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleeyyan kee? Nagaa qabdu jirtu? Alhamdulillah. Har'a yaada tokkotti na dhufe isinii qooduu fi wayita abbaan mana kiyyaa qalamii mana dibu akka inni godhee dibu ilaalee isinillee warra fayyadamtan jedhee isinii qooduu fi kunoo akkuma isin argitan maastishii mana jalatti maxxansee, maastishii jalaan ammoo waraqaa wahii gubbaa kanarratti hafee akka bakka inni hin barbaanne jalaa hin tuqneef akkasitti dibaa jira. Yookaan hin beeytan taasisuma yaadachiifsuu fi namni gariin ammoo nama hin beeyne akka irraa fudhattanii fi maal goonaa, mana namaa keessa jiraannaa jechuullee hin oolamu. Gariin keessan irra caalaani homaa miti, gaafa tokko yoo Rabbi jedhe feetu mana ofiitti, biyya ofiitti galuun hin oolu, mana ofii ijaarratuun hin oolu. Gaafas yaada kana yoo qabaattan isin fayyada jedheeti inshaallah. Kun akkuma isin argitan waraqaa asirratti maxxansee jira. Maastishii hunda san jala maxxansee jira. Kunoo bakka inni dibe suuta akkanatti irraa kaasan, qulqulluu kana bakka takka jalaa hin tuqne jechuu, bakka barbaade qofa dibee. Qalamiin kun waraqatuma sanii maastishii hunda inni bakka silaa wayita inni dibu jalaa tuttuqullee maastii shana irratti diddibame, bakka inni hin barbaanne irraa hin tuqne jechuudha. Kunoo bareedaa qulqulluu kana wayita irraa buqqisee kana gubbaa xiqqoo walaawwale. Kunoo bareedaa kana fakkaataa, bakka inni hin barbaanne irraa hin tuqne, muki bareedaadha, uummata akka irra hin buune. Kunoo gubbaan kan inni dibees kana fakkaataa. Irraa fayyadamtan jedhe abdii qaba inshaallah. Kana fakkaataa, waa hedduu walirraa barannee wal barsiifna inshaallah yoo Rabbi jedhee. Wajjin haa turru isiniin jedha. Like, comment, share, subscribe gochuu hin dagatina. Assalaamu alaikum.